Ashama hordoftoota kiyya kabajamoo fi jaallatamu egaa kutaa addunyaa jirtan hundatti nageenyi keessan isiniif haa baay'atu jecha viidiyoo warraa kana irratti yuutubaroota oromoo hordoftoota ofii biratti kabajaa fi jaalala guddaa qaban sadii isiniif qabadhee dhufeen jira hanga xumuraatti nafana tura. Egaa yuutubarii hordoftoota isaa biratti kabajaa fi fudhatama qabu keessaa kan sadarkaa sadaffaa irratti argamu innis Beekaatiyuub yuutuubii kaleenyuma kana kan jalqabe yoo ta'u heeroo ammaatti sabiskiraayibii 42 ol kan qabu yoo ta'u mucaa baay'ee haasofni isaa nama hawwatuu fi nama amansiisudha. Beekaan haala yeroo irratti odeeffannoo addaa gorsaa fi kan kana fakkaatan irratti dalaguudhaan beekama. Gama biraatiinis lammiilee ofiitiif kuuqama guddaa kan qabu ta'uun adda isa godha. Beekaan kan jiraatu Itoophiyaa keessa yoo ta'u bakki inni hojii kana itti dalagaa jirus magaalaa Finfinnee. Egaa warroonni chaanaalii Beekaatiyuub hin beekne sabiskiraayib gochuudhaan maatii akka taataniif isin gaafadha. Maatii ta'aa fi wantoota inni yeroodhaan gadhiisu daawwadhaa fi barnoota guddaa irraa argattan jedhee yaada. Amma immoo chaanaalii beekamaa fi isa lammaffaa irratti kan argamu Abdii Mukhtar Tiyuub. Ashamaa harka fuunee hordoftoonni koo akkam nagaa jirtu? An Abdii Mukhtar. Abdii Mukhtar Tiyuub suuraa kootti irra jira piroofaayilii irra. Isa hundi keessanuu sabiskiraayib naaf godha. Appilikeeshinii dhaan garaagaraa isiniif qabadhee dhufee akka haarawaatti isin barsiisuu eegala. Akkasuma ammoo diraamaalee garaagaraas hiriyoota koo wajjin akkasuma ijoollee biraa wajjin diraamaa garaagaraa qopheessuudhaan YouTube kanarratti isiniif gadhiisa. Ilmaan Oromoo Oromoon wal gargaaruudhaan beekamaa. Kanaafuu wal haa gargaarru, walitti callisuu, walitti laaluu yookaan ammoo wal tuffachuu haa dhiisnu. Hundi keennaayyuu wal haa kabajnu. Wal haa gargaaru. Namni kun akkamitti guddata, namni kun akkamitti dalaguu danda'a kan jedhu irratti hundi kennaayyuu haa hojjennu. Waan sana irratti waliif haa yaadnu. Namni tokko fakkeenyaaf nuti keessa wanti garaagaraa jira. Tokko ni hinaafa, tokko ammoo nama dalagu tokko irratti kun kan hinaafu agarra. Akkamitti namni kun dalaga kan jedhus argina. Kana kana ammoo hundi kennaa nuti Oromoodha. Oromoon tokko, Oromummaa keenyaan ammoo waan akkanaa keessaa qulqulluu ta'uu qabna. Oromoon hinaafaa hin beeku, Oromoon jibba hin beeku. Kanaafuu hinaafaa yookaan ammoo jibba garaagaraa of keessaa haa baafnu. Galatooma nagaan naaf tura, fayyaa naaf ta'a. Abdii Mukhtar dhalataa godina Baalee kan ta'e jireenya ofii fooyyeessuuf karaa baqaatiin gara biyyoota biraa deemuu yaada kan qabu Abdiin yeroo ammaa akkuma ijoollee Oromoo baay'ee Ijibti Kaayiroo jiraata. Abdii yeroo jalqabaa feesbuukii isaatiin appiiwwan adda addaa barsiisaa kan ture yoo ta'u sana booda yaada namoota tokko tokkootiin gama yuutuubii irratti dhufe. Chaanaalii isaa jalqabaas Oromoo MP4 jedhaa ture. Chaanaalii san irratti waan baay'ee barsiisaa kan ture yoo ta'u ta'us milkaa'uu fi hin dandeenye. Ta'us Abdiin kun ammallee chaanaalii biroo banachuudhaan hojii isaa eegale. Chaanaaliin kunis Shaggar Tiyuub jedha ture. Ta'us kunis milkaa'uu fi hin dandeenye. Egaa sana booda ammas chaanaalii haaraa bifa haaraa ta'een banate. Chaanaalichis kan amma irratti hojjetaa jiru kana Abdii Mukhtar Tiyuub jedha. Kana chaanaalii kanaan garuu milkaa'ee jira. Barumsa gurguddaas ittiin barsiisaa ture. Haa ta'u dhiyeenya kana gara siyaasaa nu jalaa seeni malee Abdiidhaan nu jalaa baduu hiddaa nu jalaa hin badin jennaan nuuf jiraadhus jennaan. Egaa amma immoo sadarkaa tokkoffaa irratti kan argama jaallatamaa fi kabajamaa kan ta'e kan hordoftoonni isaa bakka guddaa kennaniif kan Shimiimaan. Ashumaa harka fuunee hordoftoota chaanaalii Shimiimaan hundi keessan baga gara chaanaalii kiyya dhuftan isin YouTube gaafa banattan akkamitti akka mul'atan godhuun isinitti himaa? Chaanaalii keessan waggaa tokko yoo ta'e rakkoon qabu Abdii osoo umuriin chaanaalii keessan akkasumatti guddisuu itti fufa. Isin chaanaalii akkuma bantanii hin baay'inaati. Sabiskiraayibii illee viidiyoo babbareedaa hojjedhaati gadhiisa. Isiniif guddina turtii gaariidha jedhanii abdadha. Kanaaf ta'aa xumurri irraa jiru. Egaa Shimiimaan dhalataa godina Baalee kan ta'e wanti ajaa'ibsiisaan immoo achuma godina Baalee keessa taa'ee sadarkaa kanarra gahuudhaan Shimiimaan hojii editingii fi teekniikii garaagaraatiin beekamaadha. Haa ta'uutii bu'aa bahii hedduu keessa darbee as gaheera. Yeroo ammaa kana sabiskiraayibii 61 ol kan qabudha. Shimiimaan yuutuubaroota biroorraa kan adda isa godhu sabii 61 qabaachuu osoo hin ta'in odeeffannoo siyaasa irraa bilisa ta'ee fi dhugaa irratti hundaa'ee dhiyeessuu isaati. Kabajaa fi jaalalas kan argate sababa kanaani. Egaa hordoftoota kiyyaa kabajamoo fi jaallatamu viidiyoo har'aaf qabadhee dhufe asuma irratti xumuraa yeroo biraa yuutuubaroota biraatiin hanga walitti deemutti nageenyi keessan kutaa addunyaa jirtan hundatti isiniif haa baay'atu jedha. Ani kan isin waliin ture shakuudhaa shakuutii warroonni chaanaalii kiyyaa faraataatan chaanaalii koo sabiskiraayib gochuudhaan maatiinaaf ta'aa yeroo biraa viidiyoo kana fakkaataniin hanga walitti deemutti baay'ee.